Aqiidaan Ahla Sunnaa wal Jama'aa waahii Rabbii keessatti, sifaata Rabbii keessatti, asmaa isaa keessatti akkuma Qur'aanaa fi hadiisa keessa jirutti deemama. Qur'aana keessatti Rabbiin asmaa isaaf sabachiifate, maqaa akka qabu hime. Walillaahi al-asmaa'ul husnaa jedhee dubbate, nutillee akkuma sana maqaa Rabbiif ni amanna. Rabbi maqaa ni qaba jenna. Maqaan isaa lakkahamtee kan hin dhumne maqaa hedduu qaba. Akkuma Rasuulli sallallahu alayhi wasallam dubbatan hadiisa keessatti, Allaahumma innaa nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka. Kan inni Rabbiin of bira dhoksatee jiru maqaa hedduutu jira. Maqaa isaa kana lakkaahuudhaaf kan beeknu iyyuu lakkaahu hedduudha maqaan Rabbii jechuudha. Keessaa 99 namni haffaze kan jannata galu kan nuuf dubbatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkuma kanallee aqiidaan Ahla Sunnaa wal Jama'aa Rabbiin waa ni hojjeta jechuutti amanna. Yahdii man yashaa, abbaa fedhe isa Rabbitu qajeelcha. Wa yudillu man yashaa, abbaa fedhe isatu jallisa. Khalaqa al-jannata wan naar, ibiddas jannatas Rabbitu khallaqe jennee amanna. Wal jannatu wan naaru makhluuqataan, jannannii fi ibiddii khallaqamtuu lama jenna.